Eenyu ati? Ana Maammadi kaa. Mama kam? Maal duutee taate? Duuniya. Dhaggeeffadhaa gudii rabbi. Nama haaraa gisee ni du'e qabireetti mannaqee qotanni. Mi hattuchee saddet janaazaan namaa nan argaan jiru jedhee kafanaa irraa baafatee gurguratu yaadi kaate. Akka namni akkanaa duniyaa kanarra jirus immoo yaaddeetta takka. Du'aa irraayyii kafanaa dhaqee irraa baasatee Laa ilaaha illa. Gabaa geessee qaqqajeechee gurguratee kafana gurguratee kafana namichi sun ittiin kafaname gurguratee biddeena isaa bitata. Kottu kaa hadha qaallichii du'ani gaa. Du'anii jennaan hadha naa du'anii nu qabirii meeqa du'ee jedhee guyyaa wana qabirii keessa jiranni qabaraa keessa iyyuu jira wanni inni galgala dhufuudha. Maarree guyyaa lama malee kan dhufe qabarii haaraa dhufe qaallichi qabaramaniiru dhufe miyyoo irraa haadhee laadii itti buqqisee qaallichi na argaan jiran jedhee kafana dhaqee kafanaatti hiike. Inni nuti hiiku qaallichi morafitii irraan ka'e se'anii ol kaani ta'an. Laa ilaaha illallah. Wallaahi wallaahi. Ibnu Kasiir al-Bidaayatu wan Nihaaya irratti barreesseera. Dinqiidha wallahi dinqiidha. Kaanii ta'anii naan wuu jennaa jedhu du'aan natti ka'eera jedhee mee fiigichoo. Hattuun akka inni mataarraa hiikee inni ka'ee taa'e. Inni ka'ee taa'u namni bira hin jiru boolloo daddeen kun hin qorarratti. Maal ijoollee jedhee maal biyyoo keessatti maal na ka'an jedhee ka'ee ba'ee kafanattii isaa tokko shurraxxatee dhaggeeffadhu. Tokko uffatee eddee jiru dhaabatee laallatee manni kan koo achi jedhee ka'ee gale. Itti banaa. Eenyu ati? Ana Maammadi kaa. Mama kam? Maal duutee taate? Duuniya. Manni guutuun ilmoo fudhadhu qodaa gatii. Yaa ibadi. Guyyaa tokkotti irraanfatin manni. Guyyaa tokkotti irraanfatin. Maa du'aadha du'aa galee naan namu maa gaaf tokko xayyibii fi intiniin du'aa eegaa jennaan Idriis rafee gulantaatti intinitti ejjete marqaasa barcumatti ejjennaan janaazaan kuufe janaazaa ka'e jedhee mee man gibbiin kun hariin iyyaane boo barcuma irraa kufe barcuma luka sadii irraa janaazaayyi adurreet irraa eegamte harkaan tuulnee faan halkan miila faata akkana godhama miila faata akkana godhama. Akkan goyne. Xayyibuma alam baankiiti. Nama biraa siyaartanii moo? Xayyibuma amma mu'azzinee keenya kanatiyyuu janaazaa eegeennaan janaazaan luka intinii sadii irra jira. Innaan ጓደኛ isaa innaa kana diriirfatu rarrafiitii keessa janaazaan irratti kufe janaazaan ka'eera jedhi. Hin ka'ee jedhan fiiga. Hin ka'ee achii hin fiiga asii hin fiiga namni kun hin fiiga janaazaan akka biyya hin mi'aafachaa jiran jedhanii dungoo qabsiifatanii baadiyyaadha dedeoodha bara. Ol deebi'anii dhufanii dedeootti ol deebi'anii dhufanii innaa jedhanu janaazaan nagaa rabbiitiin maratee ciisa. Barcuma darbattee kufiftee kaatee tiyyii janaazaa baqattii kun jedhanii ol deebi'anii haaraatti qajeelchanii maaloo godhanii geessanii awwaalan hin baqata. Isaan kun immoo ka'ee dhufe inni kun immoo maamadoon ka'ee dhufe maamadoon ka'ee dhufe. Ishi qopho irraa banu moo deemee ati duuteetta maluma qabaa lamu hin du'e inni. Laa yastalaa galaa wanni kana caalaa nama gootomsu hin jiru. Rabbii qabiriidhaa nama galchuu haqa godhatu. Ati qabaramtee ta'e achitti sin deemne sana. Biratti of amanta taanaan salaamu alaikum waa tokko wanni taatu jira. Rabbii kee biratti of amanuu qofa bara ajaa'iba. Amantee kaate dhiistee galuutu hin ta'ini biratti of amantaa naaf godha naaf ta'a jetteen amantaa biratti of. Bara of shakkiin waa garii anuma qabdi malee rabbi si qabdiire jenne. Ee wallahi. Ee Itti. godha. Hin amanamne.